Joyyaa ashama hordoftoota qashtii baga gara chaanaalii keenyaa dhuftanii like, subscribe, share gochuudhaan viidiyoo ajaa'ibaa isiniif qabannee dhufne jirra. Seenota adda addaa isiniif kan qabannu, seenaa dhugaas qabannee kan dhufnu chaanaalii kanarratti kan wajjin barannu ta'a. Har'a ijjiba jaalalaa qabannee dhufnee jirra. Gara ijjiba jaalalaatti hojjesseenna hagatiin nagaan nu faana tura. Tulluu fi Daraartuu turan. Tulloon fi Daraartuun hedduu wal jaalachaa turan. Hiriyoota gaarii waliin turan. Guyyaa tokko warri Tulluutii fi Daraartuun mana jiran turan. Isaanis naannoo oddatti gadi ba'anii wajjin ta'anii ija keessa ol laalu. Tulluunis ija ishee keessa laala. Wanta jalaa dhumatti se'e. Daraartuunis ija ishee qillab godhaa konkolaataa ija isaa keessa ilaalaa turte. Innis Tulluunis ija ishee keessa ilaalaa rifeensa Daraartuu harkaan qabaa ture. Harkaan tuttuqee ciistee ciibsee ture. Isheenis, "Tulluu koo, guyyaan har'aa kun osoo waan dhaabbatu ta'ee asumatti qabee dhaabatteen." Innis Tulluunis morma ishee jala dhungateeti. "Daree koo, osoo akkas ta'e anaafis naaf hin ta'u malee osoo ta'e waggaan kun oduu akkaatti darbe das sana jira" jedheen. Daraartuun ilkaan ishee bishiqqi gootee ija ishee ija isaa keessa ilaalaa turte. Innis rifeensa ishee harkaan qabaa Daraartuu ija keessa ilaalaa ture. Tulluun obsuu dadhabe. Tulluunis odduma harka ishee ilaalu qabee afaan keessa ungoodhaan qabate. Isheenis hafuurri ol hanqate. "Tulluu koo, lubbuu koo, onnee olitti si jaaladha. Si dhabuu hin fedhu. Daqiiqaa daqiiqaan si arguun barbaada. Riyyee koo, maqaa qaroo ija kootti yaadatan" jetteen. Innis, "Daree koo, onnee olitti si jaaladha. Ati anaaf abdii kooti. Yoomiyyuu taanaan wanti yaadne hunduu galma ni ga'a" jedheen. Daraartuunis bishiqqeetti kafaltee ashi jettee tapha tapha wajjin jalqaban. Kazaan yeruma san ammas lafaan gadhee lafaan neetoo ciibsee dhungoo an jalqabe. "Tulluu, Tulluu, tasa namni nutti dhufu narraa ol jedhe" jetteen. Innis, "Ashi daree koo" jedhee tarraa ol ka'ee, "Daree, ati anaaf daraaraa ababaa ilillii birraati" jedheen. Isheenis, "Ati anaaf abdii kooti. Yoomiyyuu humna kooti. Jireenya kooti ati anaaf" jetteen. Jarri lamaan osuma wal jaalatan, osuma wajjin taa'an yeroon hin teessu jalaa deemte. "Tulluu, Tulluu, qoy yeroo anaaf si ol agarru yeroo maaf akkanatti kaattee maaf fiigde? Harmeen buna danfisi na eegi jettee hojii baay'ee na ajajjee turte. Tulluu koo, inna yeroo biraatti ol agarra, innaa biraatti ol agarra, ammaaf dhiifama" jettee qabdee dhungatte. Tulluunis, "Tole ishee giiftii koo" jedhee shurrubbaa ishee rifeensa ishee irraa walitti qabee sirreesseef. Ijjiba jaalalaati kun haga dhuma paartii lammaffaa haga finnutti nu faana turaa jechuun qeeqa qabdan, yaada qabdan nuuf barreessaa isinin jenna.